يا ربي هلانا ربي يا حكيمي يا ربي هلانا ربي يا حكيمي نصري مسلمة عربي بعجمي تيتيهما أمري دجي في سمي لهيت نبولتي حكمي دين إسلامي أجج ربي في رسول لكسي في الناس عيوني إسان درا درسي namni saniifumaaf cabatti if geesse seenaa dabarteerra yoon si yaadachiise irraa ni gorfama namni rabbiin gorse namni maqaa shanii ummata ni baase dirree uhuu tolchuuf ummata achi geesse hoggaa dura dhaqan timira nyaachise jarri saamuuf ka'e qaalii isaa dhiise achiin jara rabbi hargeessa nyaachise. Eenyu daddabaase beeka dubbiisanii ittiin nu bulchime hukmii diin islaamii yaa rabbi yaa laanaa rabbi yaa jabbaarii atummaa nuuf kenne imaana fi sabrii akka deemnu faana ahmadul muktaarii khayrii dalagachuu irratti nu gargaare booddee hojii teenya khayri nuuf xumurii salaata shananis zuhriidha fi casrii ammas magriiba fi cishaa'i fi fajrii akka gaggeeffannu leylan wanahaari irra nu jabeesse iwaateenya jaare ibcatnaa maca ashaaba alabraari hojiin muumintoota hundi isaatu khayrii yoo hamtuu qunnamte jaaladhoo sabbarii yoo toltuu qunnamte rabbii kee shakkarii thawaaba gaggaarii argachuu yaqiini ittiin nu haa bulchu hukmii diin islaamii jireenyi duniyaa hoggayyuu qormaataa falli isaa garuu obsutu furmaata waan beeloytu seetu hoggaa quufte nyaata hoggaa beeloytu himaas waan hin quufne seeta waa hundarra ati rabbitti hirkatta har'a fayyaa dhabdus booda ni fayyita har'a harkaa dhabdus boruu ni argatta amma dabbaramtus booda ni mirkaanta har'a if jibbitus boruu if jaalatta yeroon ni dabarte maaliif if fannifta dhiiteetti bareete aduun halte gartaa gaaf garii qabbanaaf aduu hoo'ifattaa gaafa garii ho'aaf qaama kee dhiqattaa gaafa garii rooba ufteeti jibbitaa gaaf garii dhabdeeti rabbitti waywaattaa yoo jiruun qaaloyte nu qaaloyte jettaa yoo rakiishti ammoo qaalahuu kadhattaa gaaf garii gammadde gaaf garii rifattaa ta qabdu yoo dhabdes tan qabne argatta duuba yeroo kutu jechamaa hiraartaa rabbirra qaayyata hoggayyuu muuminni ittiin nu bulchime hukmii diin islaamii yaa rabbii olaanaa rabbi yaa hakiimii yaa rabbii olaanaa rabbi yaa hakiimii نصري مسلمة عربي بعجمي تيتيهما أمري دجي في سمي لهيتي نبولتي حكمي دين إسلامي تلتو في ربي همتو سفا كيسي ندوغوم سنمني دبي تناتيسي والربين قرانا قيسا نبرسيسي وان تكو في لما يونتو كيسي فيبسي نمني نفودتا ومسا بلسي يوسف الجيسودا جرئي نبوسي rabbiin naggaadotaan isa achi baasee jiruu bal'aa warra saanii caaltu geesse mana aziizitti qananiin guddisee ammas bal'oo baasuuf fitinaatti kaasee sababaa saniitiin mana hidhaa geesse achi keessa waggaa 7 fichisiisee erga laalee booda hanga inni obsee rabbiin badhaasasaa muumitachi baasee aangoo guddoo saniin isa gammachiise. ربي الرتديسه إني أبسناني إتين بولتيمه حكمي دين إسلامي نبي أيوب الليل ركوبان قبمي وقاخو دسدي تيسي غنفيني ما ركوبا خنا نتفي دنجني مقر ربي سن إني وان جبيني ربي زافرسا تكا ذكرين ديفني جارتي إيسا تكا هذا نجايمني خاني قامني إيسا رامودان قوتمي hangi ciise waggaa tokko laman taane ana wajjin maaltu na cinqee waan jenne isa qaddamurraa ibduuban deebine saboo dhirte tuni isa qofan taane maalumaan na cinqee jette biraan kunne waggaa dila kana takka oobsan dhabne yaa gabritti rabbi ta hiriyaan qabne wallaahi rabbiin dhugaan obsa kaan sii kenne firdawsi olaane keessa kan keemanne ittiin nu bulchime hukmii diin islaamii. Nabi Ayyub ergaa dila kana ciise. Obsi isaa baay'een Rabbi dinqisiise. Hirba isaa jalaan bishaan isaa baase, haano baase kaanis qaama dhiqachiise. Raammoo san hundaahu gatee irraa yaase. Qaama isaa bareedaa qulqulluu taasise. Jiqiyyaa samiirraa irra dhangalaase. Harrumaan tanatti Ayyuuboo duroomse, warra duraan jibbe isaahuu arrabse, eessaan akkas jedhe isa jechisiise. Buddee zaalimmanii sheena dhadhaalchise. Nama murtii Rabbii ciniinnate obse. Tokkollee waan dhibne Rabbiin ni badhaase. Ammoo namni murtii Rabbiif irraa dhiise akkanarra du'u naaf wayya gachiise. Jedhee kanifuma lubbuu ifajjeese, sunifiif lubbuusaa ibidda nyaachise. Boona qalbii jaamse humaan taane inni ittiin nu bulchime hukumiitiin islaamii.